bara beeyladoonni illee akka namaatti yaadan maaf laata dhalli namaa ajjeechaaf fulgaadan bara fardi akka namaa da'oo waliif dhaabbatu du'aattuu wal mararu dhala namaa jedhamuun warri isa yaabbatu maaf jiraa wal dararu jiruutu dhangaggaa'ee addunyaan taate bukoo isa fannoo fudhachuuf narkaa bu'e koo adaaf duudhaa dagannee garuma feene yaanee sammuun keenya giddaa'ee beeyladaa gadi taane malee qomoon koo inni durii qomoon koo inni qaataa ofirra wal jaalata lubbuu isaa waliif laata gudaanni isaa Harargee Wallaggaa dhukkulfata dhibee Oromoo Walloo Booranaa dhukkubsata dhimmi Arsiif Baalee kan Iluu fi Jimmaa kallattii afraniinuu Oromoo hundaaf dhimma waa'ee Oromoo Shawaa Baddalleetu gaafata gumaa Oromoo Gujii Matakkaltu baafata malee akka har'aa kana galee gandaaf gootitti dhimma walii dagatee hin fannisu gootitti nus daandii jaraa malee akka har'aan hin baasu adaraa yaa Oromoo waliif qabaadhaa naasuu gammachuu waliif gadda waliif sirbinee ormatti qooluun gallu aanaa keenya dhibbinee nu bara qaama tokko miilaatti hanga mormaa kutaaf amantaan qoodnee wal hin taanu orma namummaa hin dagannu hanqannee hanga loonii obbolaa keenya nyaachuuf hin qarannu albee loonii eeyyeen nu qaama tokko cabnu waliin okkollaa gufannu waliin kufnaa ceenu waliin of kolla gaarisaa ta'u hamaa hunda waliin argina koottaa waliif haa taanu dha'uu gaafa rakkinaa adda ba'uu hin dandeenyu oromummaan dhiigaa adaraa yaa saba koo gamoo jaalalaa ijaaraa gombisaa jibbaa diigaa